Oduu keenyaan kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti dargaggoota dirqamaan qabanii raayyaa ittisaatti dabalaa jiraachuun dhagahame. Dhimma kanarratti Jawaar Mohaammed waan jedheeru qaba. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduuttaanuun ammoo nama ajjeessee reenfasaa immoo waraabessi akka nyaatu taasisuudhaan waggoota jahaaf dhokatee kan ture poolisiidhaan to'atame. Paartiin naannoo Amaaraa Abin jedhamu ibsa hin eeggamne baase. Ibsa isaatiin shaabiyaan biyya ta'uu ishee irratti gaaffii akka qabus ibseera. Akkam jirtu chaanaalii kanarratti oduu dhugaatee guyyaa guyyaadhaan argattu. Kanaafuu chaanaalii keenya sabskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa fuuldura jirtu yoo tuqxan yeroo odeeffannoo akka kanaa gadhiisnutti dursee isin qaqqaba. Ittaansuudhaan gara bal'ina oduutti kanan darbu ta'a. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti dargaggoota dirqamaan qabanii raayyaa ittisaatti dabalaa jiraachuun dhagahame. Ergaawwan karaa keessaa Jawaar Mohammediif ergamanii fi viidiyooleen ba'aa jiranis kanuma ragaa ba'u. Qaamoleen nageenyaa dirqamaan dargaggoota qabanis dargaggoota gadhiisuun maallaqa gaafachaa jiru jedhame. Jawaar haasawa Kuush Miidiyaa Neetwoork irratti gaazexeessaa Haabtaamuu waliin taasiseen Oromiyaa keessatti dargaggoota umurii 13 kaasee hamma ga'eessaatti dirqamaan walitti qabuudhaan warra maallaqa qabu qarshii 20,000 haga 200,000 kaffalchiisanii gadhiisu. Warra maallaqa hin qabne immoo dirqamaan gara leenjii waraanaa geessu jechuudhaan dubbate. Kanarraa ka'uudhaanis dargaggoonni hedduun qe'ee isaanii gadhiisanii bakka adda addaatti baqataniiru. Dargaggoonni bakka bashannanaallee lagataniiru jechuudhaanis dubbate. Raayyaa ittisa biyyaatti makamuun fedhii malee dirqama miti kan jedhe Jawaar Mohaammed. Deeggartoonni sirnichaa yaada dargaggoonni raayyaa ittisa biyyaatti makamuun biyya isaanii tajaajiluu qabu kan jedhu yeroo kaasan argaatiin jira. Haa ta'u malee seerota Itoophiyaan hagammaatti bultu keessatti miseensomna nageenya naannoos ta'ee federaalaatti makamuun filannoo dhuunfaa malee dirqama lammummaa miti jechuudhaan Jawaar Mohaammed fuula feesbuukii isaa irratti barreesse. Itti dabaluudhaanis mootummaan lammiileen raayyaa ittisaatti makamanii akka tajaajilan dirqisiisuu yoo fedhe dursee seera haaraa tumuu qaba jechuudhaan hammasiifuu dargaggoota humnaan daandii irraa guuranii dirqiin waraanatti erguu yakkadha jechuudhaanis barreesse. Dabalataanis milishaanis ta'ee poolisiin dargaggeessa daandii irraa ari'ee adamsuu irratti bobba'e balaa isa mudatu kamiifuu da'annoo seeraa akka hin qabne beekuutii qaba. Gocha kanaaf gara fuulduraatti adabbiin akka isa eeggatu beekee itti adeemu jechuudhaanis barreesse. Gama biraatiin ammoo raayyaan ittisa biyyaa miseensota dirqamaan guuraman irraa ijaarame hin milkaa'u jechuudhaanis Jawaar Mohaammed barreesse. Raayyaan ittisa biyyaa miseensota dirqamaan guuramaniin guutame humna injifannoo argamsiisu akka hin taane fagoo osoo hin deemne biyyuma keenyatti kufaatii sirna dargii mudate irraa hubachuun ni danda'ama. Ammumayyuu sababni loltoonni raayyaa ittisa biyyaa 100 lakkaa'aman riphee loltoota lakkoofsaa fi hidhannoon isaanii waliin gitneen kan booji'aman irraa hedduun isaanii itti amananii osoo hin taane dirqamanii waan makamaniifidha jechuudhaanis dargaggoonni dirqamaan guuraman kun gaafa dirree lolaa dhaqan yookiin harka kennu yookiin immoo hidhannoo isaanii qabatanii gara riphee loltootaatti makamu jechuudhaanis barreesse. Kanaafuu adeemsi gochi dargaggoota dirqamaan waraanatti oofuu kun raayyaa ittisa biyyaa kan jabeessu osoo hin taane kufaatii fi diigamuu dhaabbata biyyoolessaa barbaachisaa kanaa kan saffisiisu ta'uu beekuun barbaachisaadha jechuudhaanis cimsee dubbate. Nama ajjeessee reenfasaa immoo waraabessa akka nyaatu taasisuudhaan waggoota jahaaf dhokatee kan ture poolisiidhaan to'atame. Naannoo kibba lixa Itoophiyaa godina Shakkaa aanaa Yakkii bakka addaa Lagamichii jedhamutti akka lakkoofsa Itoophiyaatti sadaasa 12 bara 2011 shiftoota ammaaf eenyummaan isaanii hin beekamne bosona keessaa waamuudhaan nama dhuunfaa tokko gara jabinaan rasaasaan ajjeesuudhaan reenfisaa immoo bosona keessatti akka gatamu taasise. Akka waraabessaan nyaatamu kan taasise barbaacha waggoota jahaatiin booda to'atamuun hidhaan adabame. Poolisiin godina Shakkaa tokkos yaada kenneen namni kun namoota biroo waliin ta'uudhaan yakka kana erga raawwatee fi raawwachiiseetiin booda waggoota jahaan booda to'atamuusaa tiivaa Itoophiyaatiif himeera. Yakkamaan kun waggoota jaha booda erga to'atameetiin booda manni murtii olaanaan godina Shakkaa himata abbaan alangaa irratti bane irratti hundaa'uudhaan yaada bitaa mirgaa erga dhaggeeffateen booda hidhaa cimaa waggaa 18 isatti murteesseera. Oduu biraatiin ammoo dura taa'aan Koomishinii Gamtaa Afrikaa biyyoota ergama deeggarsaa fi tasgabbii Somaaliyaatiif loltoota gumaachan galateeffatan. Dura taa'aan Koomishinii Gamtaa Afrikaa Mohaammed Ali Yuusuf biyyoota ergama deeggarsaa fi tasgabbii Somaaliyaa yookiin AWSOM keessatti loltoota gumaachan galateeffatan.
Walga'iin addaas dhimma ergama kanaa ilaalchisee Yuugaandaatti gaggeeffameera. Walga'ii kanarratti kan argaman dura taa'an Koomishinii Gamtichaa biyyoota ergama kana loltoota gumaachuun wareegama kaffalaa jiraniif galataa fi dinqisiifannaa jabaan qaba jechuudhaan ibsanii gamtichi tattaaffii Somaaliyaatti nagaa buusuuf taasifamu cimsee akka deeggarus akeekaniiru. Walga'ii affeerraa pirezidaantii Yuugaandaa Yoweri Museeveeniin gaggeeffame kanarratti Itoophiyaa, Masrii, Keeniyaa, Yuugaandaa, Jibuutii fi Somaaliyaanis hirmaataniiru. Jilli Itoophiyaa ministeera ittisaa Aayishaa Mohammadiin durfamu walga'ii kanarratti kan hirmaate yoo ta'u, ministeerri ittisaa Aayishaa Mohammad walga'ii kanarratti haasawa taasisteen karaa mootummaan Somaaliyaa hagammaatti itti deeme dinqisiifachuudhaan dhaabbilee nageenyaa cimsuu fi qindeessuu irratti xiyyeeffachuun barbaachisaa ta'us cimsanii dubbataniiru. Itoophiyaan Somaaliyaa keessatti nageenyi waaraa akka bu'uu fi haga humnoonni nageenya Somaaliyaa of danda'anitti deeggarsa ishee cimsitee akka itti fuftus dubbatanii oduu biraatiin immoo addi bilisummaa biyyoolessaa Ogaaden Abdirrahmaan Maayidiiniin durfamu humnoonni nageenyaa naannoo Somaalee walga'ii dubartootaa magaalaa Jijjigaatti gaggeeffamaa ture jeequu himate. Humnoonni nageenyaa miseensota isaa hidhuu fi kanneen biroo irratti miidhaa qaamaa geessuus ibseetu jira. Paartiin kun ibsa eebila 24 baaseen walga'iin nagaa waldaa dubartoota Ogaaden waajjira isaa Jijjigaatti argamu keessatti gaggeeffamaa ture. Humnoota nageenyaatiinis jeeqameera jechuudhaan ibseera. Miseensi paartichaa hedduun miidhamuu akkasumas qondaaltonni paartichaa hedduun to'annoo jala oolus himateera. Ibsichis taatee kana haleellaa namoota nagaa hidhannoo hin qabnee fi qooda fudhattoota siyaasaa seera qabeessa irratti raawwatame jechuudhaanis komate. Kun taateewwan amma mul'atan osoo hin taane qaama gareen kun duula qindaawaa mormii callisiisuu, hawaasa sodaachisuu fi bu'aa waliigaltee nagaa bara 2018 jalatti argame duubatti deebisuuf godhamu jedhee ibsa isaa keessattis ibseetu jira. Itti dabaluunis dirreen siyaasaa yeroo tokko uummata Somaaleetiif waadaa galame dirqisiisuu fi jeequmsaan itti yaadamee cufamaa jira jechuudhaanis himate. Taateen kun kan mudate paartichi kun kanaan dura aangawoonni naannichaa naannoo Somaalee aanaa Garbaatti walga'ii seera qabeessa ugguruu fi miseensota isaa to'annoo jala oolchaniiru jechuun himannaa dhiyeesse hordofeetudha. Himannaan kunis kan dhiyaate yeroo paarticha keessatti walqoqqoodinsi keessoo uumamee jiruttidha. Oduu biraatiin Itiyoo Telekoom gurgurtaa aksiyoonaa isaarraa birrii biliyoona 3.2 walitti qabu beekse. Itiyoo Telekoom gurgurtaa aksiyoonaa harka 10 baatii onkoloolessaa torba. Itiyoo Telekoom gurgurtaa aksiyoonaa harka 10 baatii onkoloolessaa torba haga gurraandhala torbaatti aksiyoona miliyoona 10.7 gurguruun birrii biliyoonii 3.2 walitti qabu beekse. Itiyoo Telekoom gurgurtaa aksiyoonaa harka 10 bakka muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad argamanitti ifoomsuu isaa kan yaadatamudha. Sirna gurgurtaa aksiyoonaa kan investeroota biyya keessaa 47 fi 377 kan bitan yoo ta'u, aksiyoonni miliyoona 100 gurgurtaatti dhiyaate keessaa miliyoonni 10.7 gurgurameetu jira. Hojii gaggeessituun Itiyoo Telekoom aadde Firiyoot Taamiruu mootummaan riifoormii diinagdee gooroo biyyattiitti taasisaa jiru keessatti gurgurtaa aksiyoonaa Itiyoo Telekoom shoora olaanaa akka qabu eeranii gabaa kaapitaalaa Itoophiyaan jalqabde bu'uura guddaa taas jedhanii adeemsi gurgurtaa aksiyoona Itiyoo Telekoom qabeenya hammataa guddisuuf lammiilee Itoophiyaa bifa hunda galeessa ta'een kan hirmaachisedhas jedhameera. Oduu xumuraatiin ammoo paartiin Abin kan naannoo Amaaraa keessa socho'u ibsan eeggamne baase. Paartiin kun ibsa isaatiinis waa'ee Shaabiyaa akkasumas Eertiraan biyya ta'uu ishii irrattiyyuu gaaffii akka qabus ibseera. Abin ibsa baaseen Shaabiyaan dhimma ji'oopolitiksii Itoophiyaa irratti yeroo marayyuu rakkoo karaa nagaan furuu caalaa wal dhabdeetti amanaa tureera jedhee Eertiraan erga biyya taatee boodallee ilaalcha kana itti fufinsaan qabaachuu isheerraa kan ka'e uummattoota gidduutti karaa haqaa fi hunda fayyaduun dhimma tokko xumuruu caalaa faayidaa dhuunfaa humnaan raawwachiisuu keessa galee achuma keessatti hafuusaa dhugaa addunyaan bareeda jedhe. Dabalataanis Abin ibsa isaatiin jalqabumarraayyuu eegalee Eertiraan Itoophiyaa keessatti seenaa gaarii ittiin yaadatamtu tokkollee hin qabdus jedheera. Yeroo ammaa rakkoo nageenya naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessa jiru ammeessuu warra hojjetan waliinis Eertiraan hidhata akka qabdu kan beekame yoo ta'u, Eertiraan diina ta'uu ishii baruudhaan lammiin Itoophiyaa hunduu irratti qabsaa'uu qaba jechuudhaanis paartiin Abin ibsasaa keessatti beekse. Kanaan duras yeroo Itoophiyaan dadhabdee turtetti Eertiraanii fi wayyaanee waliin ta'uudhaan wayita mootummaa ce'umsaa haala uummata Itoophiyaa hin hirmaachisneen Eertiraan biyya akka taatu eeyyamames jedheera. Kanumaan wal qabsiisuun paartiin keenya Abin adeemsa seenaa biyyi Eertiraa jedhamtu itti uumamte irratti gaaffii qabaachuu keenya qofas osoo hin taane biyyi keenya Itoophiyaan haalattiin qabeenya ishee kan ture ulaa galaanaa sabirraa ittiin dhiibamtellee irra deebuudhaan ajandaa biyyaa ta'ee qabamuudhaan qabsoon akka irratti gaggeeffamus paartiin Abin gaafate.
Egaa daawwattoota keenya oduu gaggabaabaan sa'aatii kanaaf isiniif qindeesse kana gammaatti hordoftanidha. Sa'aatii muraasa booda oduu biraan walitti deebinutti nagaan tura.